الصيام. مرحبا يا رمضان، عدت علينا بالرضوان. أوهجت يا شهر، أوهجت يا شهر الصيام، شهر التراويح والقيام. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ashama harka fuudhee daawwattoota keenya, akkam nagaa qabdanii jirtanii, fayyaa keessanii, nageenyi badhaadhaa isiniin jenne. Har'a Mr. Hamzaa Hajii si dhahee moo akka malee? Ulee maa bitta qoy. Mr. Hamzaa Hajii gaafii ajaa'ibaa gaafannee deebii isaa Gaafii akkasii sana. Gaafii jajjabduu gaafachuuf deemna. Nu hordofaa, asuma irratti gara gaafiitti ceena. Gaafii nutti hin jajjabeessina gaashee. Gaafii anatu gaafata har'aaf. Har'aaf ana gaafata, yeroo itti aanuuf isin ammoo koomentii jalatti barreeffadha. Har'aaf anumatu gaafata. Waanuma sammuu kiyya keessa waan xiqqoo sanuu gaafii salphaa. Gaafii kana garuu yoo hin deebisin yaa weelak. Yaa weelak. An gaafii dadhabee qabu garuu uummataan gaafii akkana hin gaafanne uummanni. Isinillee koomentii keessan jalatti bilisaan barreeffadha. Har'aaf garuu anumatu gaafata. Gaafii xixiqqoodha bara. Bilisaan. Wallaahi gaafii xixiqqoo wayiiti. Atu maa inni gaafii akkanaa jechuuf deemta? Ishi tateetii rakkoo qabu ta'u uummata noojii marraa tanaa. Isin barreessa. Maal barreessa? Ani bar yaada, ani bar intala uummataati kana beekaa. Ani ilma uummataati bara. Ani bar intala uummataati, intala hawaasichaati bar. Beek. Isin gaafadha. Mafiish mushkila. Okay, yaa. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Salaamtaa akka warra walii bara gaafatarra. Har'a gaafii si gaafadha jedhe. Ishi. Gaafii kanneen keessaa hagam na beekta isa jedhudha. Hin deebistaaf hin deebistu walumaan laallaa yaani. Gaafii an surrii namaa seenee gaafii deebisuu kaa silkiin akka qabdaadha. Eegi. Ishi. Okay, gara gaafii haa ta'u. Akkanumatti namni bishaan illee dhugee baga dhuftanillee silaa jijjii gaafii nama. Baga nagaan dhufte Hamza, bishaan qoisi dura kenna. Istiidiyoo seetiin dhufe. Baga nagaan gara istiidiyoo jettee dhufte. Istiidiyoo qabdaayyoo. Yaa. Ishi. Har'a gaafii wayii si gaafachuuf deemna. Kanaafuu, are you ready, right? Khair inshallah, waa'ee quraanaa irraa yoo. Hin haffazne. Lafti soomana. Waa'ee quraanaati miti, waa'ee dhuunfaa kennaati gaafichi. Okay. Barreeffadhee deemaa ni jira. Gaafii quraanaa kun beektaa juuza meeqaa fi aayaa Yaa meeqaa Rabbi fi. Allah, sabrii kennuu kenni. Hamza. Wallahi gaafii si gaafachuu. Eeshi. Gaafichi haa ta'u, kolfiin bishaan dura kaa'i. Aayaa yoo dheebonne. Ammoo gaafii kanneen wallaaltee nan salphisiin ka'a. Gaafii akkamii si gaafummaa natti akka fuula dura beeksisa si godhu. Jarjari. Gaafii tokkoffaa. Anaaf si wal barannee waayoo kiyyaaf keetti bar gaafii. Ahaa, oo kana taanaan salphaadha. Eeshi. Salphaa si fakkaate qo'a. Anaaf si wal barannee guyyaa meeqatti lakkoofsa abbaa kiyyaa na gaafatte? Lakkoofsa abbilee. Leesh gaafii akka namaa barbaachise. Abeebiyaan guyyaa hunda haffazeera, guyyaa jalqaba live waliin seene, guyyaa jalqaba hi waliin jenne. Hunda sammuu kee keessa. Leesh doosa bilbilaa maaltu keessa galte? Ati kooyi osoo waggaallee genne anniversary nu kabajuu yaadan qabdu. Laa yaa bani Aadam, dhaggeeffadhaa gaafii isiin nama gaafatu. Guyyaa jalqaba lakkoofsa abbilee na gaafattee yoomi wal barannee jedheen hagam takka. Okay. Warra ergachuuf jechuudha, lakkoofsa abbeetii fidi guyyaa ati jette. Sun laale yoo gaafii sirnaa deebisii feete. Hin beektu. Laan hin beeku. Akkanumaan fidi jette jechuun sun itti yaadin. Tolcheetiin beeku. Yoo mire. Tolcheetiin beeku, yaani si wal baradhee osoo torbee takkatti bilbila sirraa fudhu. Torbee takka qofa keessatti. Maqaa kiyya dura fudhatte moo maqaa warraati? Dhaabbileen dura baradhe gaafa jamana haala si Asitti dhaabbilee yaa. Dhugaa sun dhugaa. Maqaa Osoo torbaan hin guutin bilbila abbeetii fidinaan jettu lolli bu'ee tokko. Dafee dubbii tana jaartii tana fuudhuu qaba jee. Bilbila abbeetii fidinaan jettu inni rifadhe, maqaa kiyya iyyuu hin beektu ture. Maqaa kiyya dhugaa sun beektu tas. Beeku maqaa kee kan dhugaa. Wallahi reefuun baradhee gara bira dhufte. Gootaan argeeti baratti goota. Ani waan godhuu barbaachisu tanii godha beektaa. Achirratti bilbila waggaa torbaan takka, torbaan hin geenye na fakkaata, giseen bilbila sirraa fudhadhee itti dabaluu sodaadhe. Ammas itti dabalee maal ja'aan nama guddaadhaan. Achi nama guddaatti hin dawwalu. Khalaas, abbaadhaa kanneen abbaanaatti dawwalu malee ani itti hin dawwalu. Bilbila yaaddee turte sila. Akka yaadee ture. Salaamaa akka uummata Harargee san godhuu kee kaan. Assalaamu alaikum Ee silaa warahmatullahi godhee wabarakatuh. soddaan ufumaan bilbilee intala na gaafate jedhan sila. Amma nuti uummata keenya irratti qalbii qulqulluudha. Okay. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkana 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 jettee. Intala teessan fuudhuu barbaade jettaa Bira lafa bartees dhooyita. maalati? Dirqamallee irra ganna qubaattu bira lafa dhooyita. Ma ati abbaa dhimmaa taatee moo? Ati abbaa dhimmaa taateetuma biruma haasoyita. Yoo si gaafatanoo atiin kun nama akkamii jettee of ibsita? Nama akkana akkana jettee ibsaa. Amalli kiyya gaariin kami, badaan kami jetta? An namaattuu gaara galuu min nama akkana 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 jettee himtanii amala kee namatti siisa kee waan barbaade. Ayi, ibsuu namni nama salphaan jira fakkeenyaaf. Abbaan of ibsu ka. If ibsa abbaan. Mi'a An tokko nama amala keessa siin jedha maal jettee ibsa? Amalli kiyya Hamzaa, Mr. Hamzaan nama kabajaa, nama jaalatamaa, nama if ibsa, likkitti if ibsa. Eenyu caala? Faarsitee of hin ibsine. If jaa. Nama malee kasi ibsu atama of faarsite. Ana maatii ashitti akkana naan jedha, ashittiin akkana akkana jedhee waanuma gaarii kiyya hima malee waan kiyya badaa tokko iyyuu hin himu. Jechuun kan amma kunillee barsanii wal qabata. Nama akkana akkanaati jennaan, nama kabajaa jennaan, wanni hundi isa kabajaatti hirkatti. It's okay, namni kun egaa nama kabajaa ta'e. Si haa ta'u, ishii gara gaafii jalqabaa, gaafii tokkichaan nu bulchite, nu bulchite. Eish, gaafiin ta'e dhuman qabdu wallee nuyi. Gaafii ajaa'ibaati. Eish. Kolfaatii wallaahi. Eish, maaliin Yeroo deemaa? jalqabaati wal arginee jechuudha. Eish. Eegaan si bira dhufe booda. Ah, Eegaan mana kana seene booda. Eish. Yeroo jalqabaatiif maal naa bitte? Ni yaadadha. Akka dhuunfaatitti osoo hin ta'in. Yaadadhaa. Dafeetii yaadadhaa sana. Maali? Akka mana seenteen osoo gaduu hin ciifne marka jasii bite, buna nu dhaabdee, shaayii nu dhaabdee, marqa aanuu gootu jee. Distii faa sii bite guyyaa jalqaba dhufe. Yaa uummata kana gudii dhageettanii, ilmi namaa akka jalqaba mana kana seene makarajii fi distii. Hoggaan dhufee achi seenee nyaata gurannee gattee jajee ani jiru hin jiru, gabbeetii markaja haarawa guddaa, distii haarawa guddoo sii bite. Distii baaltinnaatu fakkaata. Hamma kana booda ati nama guddaa, haadha dhiiraati. It's okay. An duraan duriyyeedha jara keenya, wanni kana godheef maal beektanii? An duraan duriyyeedha. Bakka nyaanni kiyya ala. Manni kiyya hundi uteela. Mana kiyya galee rafa malee, eega isiin dhufte khalaas kaa, wanni hundi ammarraa kaatee isiin nama guddaa, anis nama guddaa jee tartiiba galchuudha achi eegala. Hin Kushiinaa nu balleesse. galchite. Kushiinaa nu galchite. Hojii manaa keessaa, hojii manatti hojjetan keessaa maal dalaguu jibba? Kun gaafa sadaffaadha. Ee, hagana argitetti maal dalaguu jibba? Ufiif adda wayita bakka. Allah. Hojii maxbakaa. Maxbaka keessa yaa. Dhiquu. Ee, dhugaa. Waa meeshaa irraa dhidhiquu. Yaa wallaahi shoora akiree waan kana irratti. Maa ana sirra si gargaaraa ture, anuun beektu bakka. Yaani gargaar. Shoora akiyoo hojii maxbakaa kana, meeshaa dhiquu kana anumarraa fudhatte. An Wayita ati ala baatullee meeshaa waliin guuree yoo siin eege. Rakkoon qabu, si gargaara. Gul wallaahi borurraa. Wallaahi ittiin cinqamin. Ah. Qoqqodii naa kan giseen dhufe. Ani sin dararu ni beektaa mi qash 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 godhee sirraa bira waan. Kaameeraa marra waan jirruuf waan. La la la. Dhugaa waan. By the way, akka dhugaa taatellee ni beekta. Dhugaadha, na gargaartaa, garuu waliin qabee yoo sii eege yoo. Rakkoon qabu, godhii naa kaayis, rakkoon qabu. Akkan hin goone beektasa. Eeshi, asii ta'u. Haatuun gootu. Yeroo kiyya dheeraa mana kana keessa haga wal baranneerraa jechuudha. Haga walitti dhufneerraa. Maal irratti Yeroo kiyya dabartan? dheeraa maal irra dabarsa? Haadha TikTok maal jette? TikTok irra dabarsa Hamzaa. Ati isa laatta wallee moo kitaaba quraana kana? Salaanni daqiiqaa 5 salaataa irra sila dhaabataa oolan. Ashi, waan ati irratti dabarsu si hime kaa, yeroo baay'ee gisee naan dhufe akka TikTok dabarsu jirta, waan biraa tamis si himaree, dhugaa jirtu lafa kaa jara kaa. TikTokii hojja. Yaa uummanni Oromootu ragaan baya kan. Ani orga Kaayiroo dhufee live iyyuu seenee hin beeku, guyyaa takkatti seene. Laaluu baay'atta, irra laaluu baay'atta, waan irratti hojjettu caalaa irra laaluu baay'atta. Kuni yaadde dhugaan hime haa miira keessa hin galchine. Haa ta'u, rakkoo hin qabu. Na inni hin beekne jechuun garuu yeroo kiyya dheeraa quraana Bareedduu tiyya, bareedduu tiyya, sin beeyne. Ati zammar wayita an hojii hojjedhuu fi wayita ani waan gaggaarii dalagu nan argitu. Wayituma an TikTokii intala mallee TikTokii malaa jetta sanuma argita. Ohoo. Rakkoo hin qabu. Waayisoo rakkoo hin qabu. Namni beektaa waan gaarii namaa baay'een argu. Waan kee hunda ni argaa. Okay. Gaafii afuraffaa. Ashi. Osoo ilma argadhe, inshallah an argadha. Maqaa eenyu jedhaan? Dhiira yoo taate eenyu jedhaa, dubartii yoo taate eenyu jedhaa? Lakki, maqaan ani ka dubartii sanii hin beeku, ka dhiiraa sii deebisa. Ka dhiiraa eenyu jedha? Ka dhiiraa Mahammadiin baasaaf jennee waada walii galle. Dur gaafa TikToker tattee yoo sanuma save godhe gaafa. Dubartii yoo taate hoo? Sani dubartii tana maqaan isii. Dubartii dhiyoo tana itti yaade baay'isee dhiyuma tana itti yaade laal, fakkeenya ka dubartii si qoradhu sii kenna fakkeenya wayii. Filannoo naaf. Filannoo sii kenna. Ani waan san hin himaa, maqaa ati irra yeetta. Eshi. Nama akka malee jaaladhu. Maqaa dubartii dhiyaani. Nama akka malee duniyaa tanarra jaaladhu. Bakka nama akka malee duniyaa tanarra jaaladhu, nama narraa fagoo hin jirre. Eenyu namni sun beeki? Sisterii ta'e. Wallahi beekte, high five. Maqaa amma yoo sana itti yaadee maqaan daa'ima dubartii yoo argadhe Suuzii jedhaan jedhe, Suuziyaa, Suuzii. Maqaa adaadaa isii maa ati talammataa fi baafadhu dhiifama kaayanii. Rakkoo qabu. Maqaan. Talamuu argamtu. Ati maqaan wayii sammuu kee keessa jira? Hin yaadne maqaa. Hin yaadin. Ani itti yaada waggaa 6, rakkoon qabu bakka. Ani hin baasu naan hin jedhee. Yookaan ilma lammataa irratti rakkoon qabu ishee. Duraa kana. Ka duraa kana numa itti baafata. Inni nu mucaadha. Mucaadha. Akkam. Muhammad jedhama maqaan. Abishuun argite? Waan hin kaayiniin. Ilma dhiiraa moo? Eh. A'uuzu billaahi. Garuu maasha Allah. Haa ta'u yaani. Yaani. Ani beektaa, wallaahi ilma dhiiraallee argachuu barbaada. Ilma dhiiraa wayita argadhellee dubartii na yaachisa. Dubartii itti aansitanii Injiraa yookaan lakkoofsi kan dhaabu. Nama taphachiisuuf daa'imummaa irra dubartiin baay'ee bareedu. Yookaan Rabbi lakkoofsi kan dhaadhi. Amiin yaa Rabbi, wallaahi wallaahi argameetti galakku. Lakkoofsi haa kan jedhu. Amiin. Okay. Gaaffii meeqaffaa irra geenne? Shanaffaa moo ja'affaa irra geenneera? Aywa. Gaaffii lama bicha si hafe. Hayyee. Bineensaaf beelada keessaa maal jaalatti ashitti? Bineensaa fi beelada keessaa. Bineensota keessaa maal jaalatti? Bineensota keessaa. Bineensota keessaa. Jalqaba si haa deebisu. Beelada keessa, beelada manaa keessaa. Beelada manaa keessaa ashitti farda jaalatti. Sure, kana. Ashitti farda jaalatti. Lafa asanii nuun beeyti farda akka jaalatti. Ashitti kun baala keessaa fardaan burraayitii ni agartanii. Dubaay keessattuu fardaan burraa turte. Si booda biyya Dubaay tana keessa namni makiinaan hin deemu osoo jenii isiin fardaan deemti. Bineensa keessaa hin beektu. Bineensa keessaa. Anuu dhiyoo jaalachuu jalqabe. Reefuun tana eegalte. Akka diraamaa ashaangulliitii TikTokii irraa ilaalu tokko yaadatte. Leenca. Leenca! Mootummaa bineensotaa jedhan. Leenca dur hin jaalattu ture. No, dur. Na shawwaddeerta asirratti asirratti na Dur wayita shawwaddeerta. inni kuruphee bareedduu sana argitee inni. Bashak godhe cabsu. Wayita inni cabsu sana na aarsa. Amma garuu. Abbaa humnaati jettee. Ee, abbaa humnaa ma akkas ta'e ma. Garuu by the way ammaan Garaa jabaatee jedhe. Eega fiilmii isaa xiqqaa tokko laalte taarika isaa waan qabu Ee, seenaa isaattu bakka uumamatu dirqee akkas gochuu, Rabbitu quwwaa san kenneefi, garuu leenci kabajaa qaba, waan si ajaa'iba. Kabajaan isaa Asi dura taa'u achi as bakka hin jaalladhe akka barkutiin kabaje namichaa san. Bakka. Leenca san hin kabaje. Kunoo si dura ta'a, kabajaa sun godhi. Eeguutii qabda walaa. Duraan leencuman fedhu naan jettee turte, ni yaadattaa? No, ka leenci abbaa Oromoo cabsuu irratti jettee bara ammas. caccabsaa. Garuu amma irratti yoo itti yaadus ni hojii isaati akka Rabbiin itti nyaadhu jedheeni, garuu kabajaa qaba. Kabajaa leencaan beekaan. Egaa amma fakkeenyaaf jaartii biyya jee waan gariin dhiisu, waan Rabbi godhi naan jee ni godhanii beeku. Leenci maal bicha akka sodaatu Ayya, beektaa? Rabbiin ni Dhiyoota fudhata. namaa siin jedhe. Leenci Jaartii isaa qofa sodaata. jaartii isaa qofa sodaataa jira. Seera addunyaa sanarra hin jirre beeke. Akkuma kiyyaa beeka. Waan sun isaa jaaladhe. Anillee nama si kabajaa si sodaadha. Akkuma kiyya. Leenci nun arbe yoo jedhanii danda'a. Okay. Amala koo keessaa maaltu sitti tola? Kan sitti tolu wayi? Amala kee keessaa wanni natti tolu. Isaati kofaltee naa hojii taphattu kana. Isaati kofaltee nama hunda simattu kana addas na godha. Wallaahi. Wallaahi duraan an nama akkam sisee beekta. Ashitti bakka nama zumbuloo waa nama hojjechuuf si qofa irratti hojjetu, waanuma dalagu qofa fokosati akkas sisee. By the way, amma Ah, nama taphatu nan seetu. Hin see. Bar dubartii bareeddu addunyaan akkasitti tilmaamti baay'isee. Ee jedhaa bar. Situ bareedaa kanaan hin jedhin, alhamdulillah. Gaafii dhumaati. Nan laalin kaa. Kaameeraa laali yaa umre. Laali. Ayyee. Kaameeraa laali. Gaafii dhumaati. Gaafii dhumaati jechuudha. Okay. Ani yeroo aaru. Haga ammaa gaafii hunda deebiste moo? Gaafiin an dadhabe ta leencaa san qofan dadhabe, eeganaati naa himte. Ani yeroo aaru. Gaafii kana ammaa yoo deebiste jechuudha. Nabee bakka haga tokko nabeeyti. Ani yeroo aaru. Haga kun waliin jiraanne. Amma miiqa ji'a meeqa gee ji'a 2f deemna bara. Ani yeroo aaru maal godha? Ati si jammar. Yeroo aaru bakka. Mi'a cabsaa. Moo yaani namni yoo aaru act garaagaraa argisiisaa mi? Ani maal godha yeroo aaru? Ati ni rafta. Ati ni rafta. Ati yeroo aarte ni rafta. Yaa hirriibee. Rabbi hirriiba si buuse gisee rafta. Gisee nagaatu akkasitti raftu bara. Ita aarii jalaa rafaa bara, mi'a cabsuu dha'uu jalaa, dubbii jalaa. Amma irribaa ka'ee amma yoo aarii waa hunda achuma dhiisee, wanni fedhe yoo jiraate, ibiddarra yoo jiraate illee ibidduma jalaa dhaamsee deebi'eera. An zaban kana maal godhuu eegale beektaa? Gisee ati silkii lafa kaa'uu dhiiftee yookaan hirriiba rafuu didde, beekaa akka nama si aarsu si godha. San booda dheedhee raftaami. Hirriiba nagaa akka ati raftuu zabana kana waan akkasii filachuu eegale. No, aariin bar wannaa ani akkasii wayyu jettee ani sila. Bareedaadha. Si jammar akkisan. Yaani gaafa kaatee cinqaa hunda namni irraanfatee kaa'ame, fakkeenyaaf an amma nin jaalladha waan akkasii hin argu malee. Ati gabbaata. An gisee aaree darsa godhee qotafa. Amala kiyya alatti yoo nama bakkaan taa'u sanii walitti aarees bootaa san jijjiiran, amala deemsaa san qaba. Gisee aare bootaa san irraa bootaa biraa jijjiirrachuu qaba. Amma yoo kursii tanarra osoo hin taa'u aaree, an dirqama kursii tana jijjiirrachuu amala akkasii qaba. An durumarraa iyyuu Durumarraa. Maatimarra. Na aarsan taanaan, aare taanaan, wanta takka jecha takkatti mana aarsitan makkanaan jettanillee hin jedhu. Ka'ee hirriba kiyya. Achi wayitaan ka'u homaa hin jedhu, nagaa. Yaani fayyadee. Bilisa, yaani hirribni bilisa nama godha. Akkasi bareeda laa. Amma fakkeenyaaf rakkoon kamii jalaa rafteemi aboo maal namaan jedhan, akka biyya teenyaatti isin bira jiraachuu danda'a. Aboo yookaan nama miskiina tokko gaafa harkanii, aboo rafii firaa dhabi miskiinummaa tana siin jedhan. Namni gaafa rafee ka'ee akka waan gartee miskiinummaa Abdeet ta'a yaani. Achuma mulqatee ka'uuti, aboo yaa akhi, miskiinummaa sii fi miskiinummaa wal harkine, rafii firaa dhabi namaan jedhan. Amma atillee waan akkasii gizee raftee kaatee achumaan firraa dhabda, waan sana waan akkasii qabdaan sana. Akkasiiti, narra gaafiif deebii bareedaadha. Gaafiin kee akkanuma. Akkanuma. Geessinee jirra Mr. Hamzaa keenya. Ulfaadhaa, galatooma, haqa tokko waan jettan nu beektan gaafii. Yaani haga tokko deebistuu yaaltanii. Yaaltanii ejjummaa jechuudha, gaafii keessa likki deebisee. Wallaahi ana gaafii ulfaataa sin gaafate. Baasii gaafadhe yaa. Gaafii ulfaataa na gaafachuu barbaadde? Gaafii ulfaataa. Okay, marsaatti aanu irratti gaafii feete na gaafadhu. Gaafii ulfaata, gaafii itti salphisee ani haganan deebisa se'ee yaadne noo, qalbii dhiiraa waliin wal bira qabee, qalbiin dhiiraa yeroo hedduu waa yaadachuu hin dandeettu beektaa akka Mashquula irra dubartii jira kana. asi ammas. Yaa.